Kan iyya koon birmanne gaaf diinni na kolaasu, du'a koof maal gaddanii imimmaan naaf lolaasu. Gaafati waraanamtu kan siin qorsine madaa, fayyinaan ati keenyaan amansiiftii reebadaa. Aanaa isaa rakkoo baasuuf tasan bubbutu ceekuu, gaafa rakkoo gaachanaaf irri kan ani beeku. Beela qomoo arginaan ofii dhiisee hiixataa, muddama isaa gaggabaa ulfa lammii miixataa. Kan bara kanaa garuu baay'isee nama dhibaa, sakaalee wal kuffisuuf xurii walitti diba. Maaf ta'ee garagaltoo maaf jibba dhiigni dhiigaa, wal ijaaruu dadhabu maaf abaaree wal diigaa. Umrii bultee xoolagdu harcaatuu akka baalaa, dhiisaa jibbinuun baasu jaalalli hunda caala. Ilaamee akka goonu wal dhageenya dhalootaa, jibbaan adda waliin foonu waliin keenya maloota. Gaafa nuti gamtoomne akka ilmaan kanniisaa, fayyaalessatu ka'aa naafattorra anniisaa. Miidhamna Harargeef Arsii, cabni Wallaggaaf Jimmaa, Walloof Raayyaan okkolcha Booranaaf Gujiif dhimma. Roorroo Beddelleef Iluu, rakkina Shawaaf Baalee, qeellamtu kulkulfata dhibee qaama saalaalee. Raayyaa fi Azeeboo warra Sabboof Guunaa, Maccaa fi Tuulamaan walirratti duuna. Booranaaf Baarentuu, Humbannaa fi Ituu, Walloo mataa keenya tasanurraan citu. Jennee gaafa kaane waliif seenne waadaa, Ormii eessaan lixee golatti nu gaadaa. Gaafas of tiksinaa weerartuu weerarraa, handhuuraa dhiichifna Finfinnee geerarraa. Kallatti arfaniinuu kaan irraa adda baasee, furmaata tokko qofan gurratti sin asaase. Riqichuu uummata keenyaa burus ta'ee kan kalee,